Suuraan Baqara'aa kun suuraa Madiina'aati. Isiin aayata 286. Isiin suuraa dura dursoo Madiina'atti buute. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii qananii xiqqo'oo guddo'oon waan uume hunda qananiisuti. Alif Laam Miim. Harfiin sadeen tun alifii fi laami fi miim harfii arabaa 28 irraayi. Waan Rabbiin suuraa kana harfii sadeen tanaan jalqabee Rabbiitu beeka. Haa tayuu, wanni harfiin sadeen tun akeektu akka waan Rabbiin warra gaafa san Qur'aana kana Rabbiin hin buufne je'ee moromuun, mee Qur'aanni kun harfii isin beeytanirraa tolfame, yoo Qur'aana kan Rabbiin hin buufne namaatu tolche kan jettan taatan, isin warra afaan Arabaa beeku, Qur'aana biraa kan akka isaa harfii beeytan tanarraa tolcha'a fidaa. Qur'aana guutuu, mee inumaa Qur'aana guutuu dhiisa'a, suuruma takkittii akka suuraa Qur'aanaa harfii tanarraa tolchaadha fidaa orma kuffaaratiin je'uuti. Duuba akkas jennaanin fiduu dadhaban. Hoggaasan Rabbiin akki je'een: yaa warra Qur'aana moromu, eega Qur'aana biraa kan akka ergamaan kiyya Muhammad isinirratti qara'uu fiduu dadhabdan, akka Qur'aanni kun waan namni tolchuu hin dandeenye ta'e, akka kitaaba Rabbiin Rabbumti Muhammad irratti buuse ta'e, dhugoomsa shakkiin keessan jiru beekaa je'een. ذلك الكتاب, kitaabni sun, لا ريب فيه, akka waan Rabbiin Nabi Muhammad irratti buuse ta'e shakkiin yookaan mamni keessa hin jiru, waan ragaan irratti dhaabbateef jecha. هدى للمتقين, kitaaba warra Rabbi sodaatu qajeelchu, takka kitaaba qajeellon warra Rabbii isaan uume sodaatu keessa jirtu, warra isaa je'ee hamtuu dhiisee gaarii dalagu. الذين يؤمنون بالغيب, warra waan Qur'aanni itti odeessu, kan waan Nabi Muhammad ergamaan Rabbii itti odeessu, waan dhufaa jiru kan isaanirraa fago'oo dhugoomsu, kan akka jannataatii fi azaabaa, kan akka guyyaa qiyaamatii fi waan isa keessa jiru hunda dhugoomsu. ويقيمون الصلاة, warra salaata guutee salaatu. ومما رزقناهم ينفقون, warra waan Rabbiin isaanii kenne isaanis nama itti haajamuuf kennu, akka waa barsiisu uufaa, akka horii ifii kennu uufaa Rabbumaa je'anii. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك, ammas warra waan Rabbiin sirratti buuse fi waan sirratti buufamee fi waan ambiyoota si durarratti buufame dhugo oomsu, kan akka Tawraata Muusa'aati fi Injiilaa faa, Injiil Nabi Iisa'a, Zabuura Daawud fa'atti. Amana. Wabil-aakhirati hum yuuqinuun. Ammas warra guyyaa qiyaama'aa, takkaa guyyaan qiyaama'aa ni dhufaa yaadu. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Jarri waan dubbannetti amane sun warra karaa qajeelaa Rabbiin isaaniif kaayerra jiru. Wa ulaa'ika humul muflixuun. Isaanuma namni bakkayyuttuu milkaayu, nama biraatii miti. Jara kanaaf jannanni qophaayee taa. Inna alladhiina kafaruu, ammoo warri waan dubbanne sanitti kafare yookaa dide, jarri akkanaa kun warra kufrii keessatti hidda gad hidhate, warra odoo argee dhagayuu didu, warra odoo beekuu moromu. سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Jara akkanaa kana haa amanani'iif jecha sodaachisu'uu fi sodaachisuu dhabuun kee wal qixa, hin amanan. Jara akkanaa kana amanuun isaanii hin kajeelamu. ختم الله على قلوبهم. Isaan warra mokkorriin isaanii heddummaannan Rabbiin qalbii isaanii cufe. Isaan waan Rabbiin uume qalbi'iin laalanii Rabbii ifii beekuu hin dandayan. Silaa odoo akkas tayuu baatte qalbi'iin laalaniiti si nuti dur hin jirru, guyyaa keessaa argamne, nuti ifin uumne, eenyutu nu uume, eenyutu gurraa, ija, harkaa, miila, aylii nuu kenne, inni guyyaa keessaa nu uume, bishaan nuti beeynurraa kan akkanatti nu bareeche, waan itti haajamnu hunda nu uume, Rabbii guddaa beekumsa qabu, kan argu, kan dhagayu, kan waa takkatti hin haajamne, kan waan inni nuun jedhu dhagayuun nurratti jiru je'aniiti Rabbitti silaa amanan. Haa tayuu qalbii isaanitiitu cufa'aa hin amanan. وعلى سمعهم، ammallee gurra isaanirra qadaadda'aatu jira. وعلى أبصارهم غشاوة. Jaratan ija isaanirra daboolla'aatu yookaa hagoogga'aatu jira, tan diliin itti fidde haqan argan. Silaa odoo diliin yookaa cubbuun ija isaanii duuchuu baatte uumaa dachi'ii sami'ii laalaniiti, kan mukaa cita'aa laalanii, kan namaa ta'aa laalanii, waan nyaatanii dhuganii uffatan kan inni nuu uume laalanii, guddina Rabbii beekanii, qananii inni nuu kenne arganii, itti amananii galata isaa galchan. ولهم عذاب عظيم. Rabbiin warra akkatti kafare kanaaf azaaba guddaa, qixaaxa jabaa qopheeysee jira. Akkuma warra isatti amaneef jannata qopheeyse. Aayatoonni dabarsine tun gariin isi'ii haala mu'minaati fi waan Rabbiin isaaniif qopheeyse dubbatti. Ammoo gariin isi'ii haala kaafiraati fi. Waan Rabbiin isaaniif qopheeyse dubbatte. Duuba Rabbiin karaa hama'arraa nu qabee karaa gaarii nu haa qabu. Qopheen hiika. فمن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Ilmaan namarraa nama Rabbii fi guyyaa qiyaama'atti amanne je'uutu jira, afaanumaan, kan gara'aan yookaa qalbi'iin hin amanin takkaa hin dhugo'oomsin. يخادعون الله والذين آمنوا. Wanni afaanin amanne je'anii kufrii gara'atti dhoyfatanii Rabbii fi warra Islaamaa sossobu'uufi, akka ormi Islaamaa kuffaaratti isaan hin lakkooyneef. Warri afaanin Islaamaa kan gara'aan kaafiraa kun munaafiqa je'aman, warra fuula namaati jechu. وما يخدعون إلا أنفسهم. Ormi munaafiqaa sun dalagaa isaanii saniin ifuma kadda'an malee yookaa ifuma gowwoomsan malee takkaa ifumatti kijiban malee Rabbii fi warra amane kijibaan sossobuu hin dandayan. Wamaa yash'uruun, isaanumaatu hin beyne malee. Maalif gooytan yookaa Rabbiin addunyaa aakhiraatti isaan qixaaxu'uu taa'a. Addunyaa irratti abalu munaafiqa je'eeti Rabbiin Nabi Muhammaditti himee dirree isaan dhaaba, saaxil isaan baasa. Ammoo aakhiraatti ibidda irra hama'aati isaan naqa. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Wanni jarri kun afaanin amanee gara'aan kafareef dhukkuba kufri'iitu duraanuu qalbii isaanii keessa jira, kan Qur'aanni bu'uudhan itti ida'ame sababaa isaan qeebaluu didaniif. ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Jara kanaaf ibidda isaan laalessuutu qophaa'ee jira sababaa isaan amanne je'anii kijibaniif yookaa sababaa isaan Nabi Muhammad kijibsiisaniif. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض. Hoggaa jara kanaan isii kafartanii nama birallee Islaamarraa dhoowwitanii, akkasuma waan biraa hamtuu dalaydanii lafan balleessinaa je'anii, قالوا إنما نحن مصلحون. Nuti warra waa tolchu malee warra waa balleessuu miti je'an. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Warri lafa balleesse isaanuma malee nama biraatii miti. Isaanumaatu takkaa isaantu hin beyne malee yookaa if quban qabne malee. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس، yoo jara munaafiqaa saniin akka ashaabonni Nabi Muhammad afaanii fi gara'aan amananitti amanaa je'aniin, قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، akka warri waan beyne amanetti amannaa je'an. Ma'naan kana waan isaan yaadan hin yaannu, waan isaan dalagan hin dalaynu jechu. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Rabbiin dubbii isaanii deebisee akki je'een: jarri waan isaanii tolu hin beyne isaanuma, nama biraatii miti, isaantu hin beyne malee. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. Jarri munaafiqaa sun hoggaa warra islaamaa argan nuti amanne je'an. وإذا خلوا إلى شياطينهم، ammoo hoggaa orma islaamaa biraa deemanii matootii isaanii tan munaafiqaa bira dhaqan, duuba matootin isaanii ni islaamoytanii jettee isaan gaafatte, قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Wanni isaan matootii isaanitiin je'an nuti isinii wajji diinaa keenyarratti jirra, wanni hoggaa orma islaamatiin wal garre islaamummaa mul'ifnuuf isaan sossobu'uuf yookaa isaan ganu'uuf takkaa isaanitti taphatu'uuf. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Gooytan isaan ganu'uuf yookaa qixaaqu'uuf taa'a, sababaa isaan Rabbitti kafaranii orma islaamaa gananiif gooytan yookaa Waaqni addunyaa tana keessatti haada isaanii dheeresse, akka jallina isaan wasanaa bayanii itti jiran san keessa gara gaggalan dhama'anii. Yacmahuuna jechuun dhama'an jechuu, xugyaan jechuun jallina wasanaa baye. أولئك، jarri munaafiqaa kun، الذين اشتروا الضلالة بالهدى، warra qajeelloodhan jallina bitate, warra iimaana kennee kufrii fudhate. فما ربحت تجارتهم، duuba nagganni isaanii hin tirfooyne, ni khasaaraman yookaa ni khasaaran. Maaliif? Waan isaan bitatan kanaa jecha ibiddi isaan eeggata. وما كانوا مهتدين، jarri sun waan isaanii tolutti hin qajeelle. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا، haalli munaafiqoota sanii akka haala orma dukkana keessatti ibidda argatee bobeeffateeti fakkaata, kan sababaa saniin karaa deemu argee dhaamochi irraa bayee sodaan irraa deemte. فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم، duuba eeguma bobeeffatanii maddii isaanii ibsee oo'ifatanii sodaan irraa deemtee, Rabbiin ibidda duraa dhaamsee. وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Dukkana keessatti isaan dhiise kan waan isaan maddi'ii hin agarre, kan karaa deeman hin beeyne, kan wahayyuu sodaatan. Gooytan haala munaafiqootaa, haala jara dukkana keessa jiruu kan ibidda argatetti fakkeesse, kan ifaa argataniin sodaan irraa deemtee ibiddi duraa dhaamnan sodaan itti deebite. Ormi munaafiqaa odoo hin islaamayin dukkana soda'aa keessa jiran. Namaatu nu ajjeesa'aa, ammoo afaanin islaamoynaan orma islaamatiin wajji jiraatuu dandayanii sodaan irraa deemte. Karaan jir'uu isaanii if, ammoo eega du'anii sodaan addunyaarratti irraa deemte itti deebiteeti manni isaanii aakhiraatti mana azaaba hama'aa taya. Waan isaan afaanin amananii qalbi'iin kafaraniif jecha. Summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Jarri munaafiqootaa sun haqa hin dhagayan, haqa hin dubbatan, haqa hin argan. Kanaaf jecha jallinarraa hin deebi'an. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. Takkaayuu haalli munaafiqootaa akka haala jara tokko kan roobni duumessa gurraacha mandiisu'uu fi hangaasun keessa jirturraa itti roobuti. يجعلون أصابعهم في آذانهم، كان قبين إسانتين جرد شفة، من الصواعق، بخك أرى يوكا من ديس أرى، حذر الموت، دؤة دعاف. والله محيط بالكافرين. ربين بكم سافي دنديتي إسات كفارا مرسي بك استجلابيا من أبا. يكاد البرق يخطف أبصارهم، كان هنجات إذا إساني إسان كيسا باسؤ إياك تكا بطؤ إياك. كلما أضاء لهم مشوا فيه، hogguma hanga'e mara takka hogguma isaanii hanga'ee ife mara ni deeman, waan karaan isaanii mul'ateef jecha. وإذا أظلم عليهم قاموا، أمو هقا دكناي خلا أبا لأبة. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. ربين أدوفته أرم منافقا سن أمما قلبي إساني شوفي قر إساني شوفي يوكا دبولي دوتي إجا إساني بيت. إن الله على كل شيء قدير. ربين كان وهجو دندي. ربين حال أرم منافقا، حال أرم روبني اتبؤتي فكيف مالك قرآني هجابؤ كفري دبك كفرين أكا دكنا روبت. Ammas azaaba warra kafareeti dubbata. Sun akka mandiisu'uuti. Ammas daliila yookaa ragaa haqaati dubbata. Sun akka hangaasu'uuti. Duuba akkuma warri roobaa sun mandiisu'urraa gurra qabatee hangaasu'urraa ija qabatu, akkan duune'eef takkaan bay'eedhaaf akkan bay'eef ija qabatu, akkasuma ormi munaafiqaatis akka waan Qur'aanni jedhu dhagayanii hin islaamoyneef gurra qabatan. Maaliif? Islaamayuun orma munaafiqaa biratti akka du'aati. Akkuma warri roobaa hoggaa hanga'e deemee hoggaa kaan dhaabbatu, ormi munaafiqaatis hoggaa Qur'aanni waan isaan jaalatan dubbate dhugoomsanii, hoggaa waan isaan jibban dubbate irraa deebi'an yookaa itti kafaran. Akkanatti munaafiqoonni jiruu isaanii keessatti dhama'an. Munaafiqa jechuun gaafa Qur'aanni bu'u nama afaanin amanee gara'aan kafare, kan dhoysa'aan diinaa isaanii takka amantii isaanii kan durirratti deemu. Gaafa Qur'aanni bu'u namni bakka sadiitti baya takkaayuu qoodan. Tokkoffaan nama afaanii fi garalle'een amane, lammeeysan nama afaanii fi garalle'een kafare, kan akka inni kaafira ta'e namuu beeku, sadeeysan nama gara lachuu jiru, kan afaanin orma islaamatiin wajji jiru, kan gara'aan orma kuffaaratiin wajji jiru dhoysa'aan. Haa ta'uu, orma munaafiqaa kana Rabbiin Nabi Muhammad beeysisee jira. Nabi Muhammadis orma islaamaa beeysisee jira, akka balaa isaanirraa eeggamaniif. Ormi munaafiqaa kun bakka meeqaatamitti orma islaamaa miidhe. Haa ta'uu, ormi islaamaa isaan ba'ateetuma wajji jiraatan. Wanni isaan ba'ataniif akka heera islaamatti namni shahaadaa qabate, "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah," Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jiru, Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu ragaa baya namni jedhe, addunyaa kanarratti waanuma ormi islaamaa qabu qaba. Odoo qalbi'iin kaafira ta'elle'e ammoo aakhiraatti azaaba kaafirri beekamaan hin seenne jabaa seena, akka Rabbiin nuuf hime: "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار" jedhee. Munaafiqoonni darajaa ibiddaa ta jalaa keessa jira jechu. Ammoo munaafiqoonni addunyaa fi aakhiraatti illee islaamaa nama haala afur qabu. Nama yoo waa odeesse kijibu, nama yoo waa bira kaayatan nama ganu, nama yoo baallama seene baallama diigu, nama hoggaa aare wasana namatti dabru, eega haqa isaa argate afaanin. Tayuu harkaan tayuu. Namni haalli afran kun keessa jiru takkaayuu walitti qabate munaafiqa guutu. Yoo haala garii qabaate munaafiqa ir'u, munaafiqa ir'uu jedhama. Haalli munaafiqaa kan munaafiqa kaafiraa tayuu, kan munaafiqa kaanii tayuu, haala hama kan namaa sa'a balleessu, kan biyya balleessu, kan addunyaa aakhiraa balleessu. Kanaaf jecha haala munaafiqarraa fagaadhaa, waan gaarii hojjadhaa. Darsiin sadeeysaadhaa han. يا أيها الناس، يا إلمان آدم كان ور مكة تكا إلمان منماهم دات استفدأمه ور قانفت تكا سالفترا. اعبدوا ربكم، ربي كيسن عبادة تكايو tokkummaa isaa yaada. الذي خلقكم، waaqa takkaayuu Rabbii isin uume akka isin isa ibaaddaniif jecha akka tokkummaa isaa yaaddaniif. Akka aayata biraa keessatti: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Jinnii fi nama haa tokkummaa tiyya yaadaniifan uume malee waan biraatifi miti jechu. والذين من قبلكم، waaqa warra isin dura dabrellee uume ibaada. لعلكم تتقون، akka Rabbi ibaadu'uun, isatti amanu'uun isa sodaatan yookaa qixaaxa isaa sodaatan. الذي جعل لكم الأرض، Rabbii dachii isinii uume فراشا، akka afaadhaa godhee akka irratti jiraatuu dandeeysaniif karaa maraan. والسماء بناء، kan samii akka gombisaa manaa godhee isinii uumu. وأنزل من السماء ماء، kan samii irraa yookaa duumessarraa bishaan isinii buuse yookaa roobse. فأخرج به من الثمرات رزقا، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، kan rooba saniin midhaan isinii magarse akka isaan jiraattaniif. فلا تجعلوا لله أندادا، Rabbitti waa takka hin qindeessinaa. Rabbiin akkatti isin uumee, dachii samii isinii uumee, rooba roobsee wahayyuu isinii magarse kun hiriyaa yookaa fakkaataa qabaa hin yaadina. Isa malee waan biraa hin ibaadina, hin gabbarina. أندادا jechuun hiriyaa jechuu. وأنتم تعلمون، akka Rabbiin gooytan waa hunda uume isin ni beeytanii. Akka Rabbiin waa hunda uume isin ni beeytanii, ammallee akka namni yookaa wanni biraa waan uumne ni beeytanii. Duuba Waaqa jechuun isa waa uumu, isumaatu isaaf gad je'uu haqa godhataa. Kanaaf jecha. Waa takkallee ittin qindeessinaa, ittin fakkeessinaa. Inni fakkaataan qabu. Wanni uumame hundi waan inni dalage. Mee wanni ati dalaydee fi ati wahi wal fakkaattanii? وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا، yoo Qur'aana gabricha keenya Muhammad irratti buufne kanarraa shakkii yookaa mama qabaattan, yookan Rabbiin Qur'aana kana isarratti hin buufne, Nabi Muhammad ifumaaf je'e ka jettan taatan, fa'atuu bisuuratin min mislihi, mee suuraa takkittii suuraa Qur'aanaa fakkaattu fidaa, suuraa dubbiin isi'ii tol'uu fi waan dur dabre odeessu'uu fi ammallee waan dhufaa taa'u odeessuu keessatti Qur'aana fakkaatu. Wad'uu shuhadaa'akum min duunillaah, waan Rabbii achitti Rabbi jettanii ibaaddan takkaayuu gabbartan yaammadhaa, haa suuraa akka suuraa Qur'aanaa fiduudharratti isin gargaaranii, takkaayuu suuran isin fiddan tun suuraa Qur'aanatu fakkaatti je'anii ragaa isinii bayanii haa isin gargaaranii yaammadhaa, in kuntum saadiqiin, yoo dhuga'aan Qur'aana kana Nabi Muhammaddu baase malee Rabbiin isarratti hin buufne kan jettan taatan. Mee isin warra afaan Arabaa akka Nabi Muhammaditti beeku Qur'aana harfii Arabaatiin buufame, Qur'aanni harfii Arabaatiin bu'e, mee suuruma takkittii fidaa. فإن لم تفعلوا، eega tanaan dura fiduu dadhabdanii، ولن تفعلوا، amma eegullee fiduu hin dandeessanii. Namni Rabbiin uume waan akka Rabbiin dalagee dalaguu hin dandayu. Waan hin dandeenyetti hin hiixatinaa. فاتقوا النار، ibidda sodaadha، التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين، ibidda qoraan isaa nama Rabbitti kafaree fi dhaga'aa kan gooytan yookaa Waaqni nama isatti kafareef qopheeyse sodaadha'a. Rabbii tokkichatti amana. Akka Qur'aanni waan Rabbiin nama uume gabrootan isaatin qajeelchu'uu je'ee Nabi Muhammad irratti buuse ta'e dhugoomsaa itti dalagaa. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات، warra Rabbitti amanee Qur'aana inni sirratti buuse dhugoomse, kan waan gaarii Rabbiin itti giddee fi waan gaarii birallee dalage gammachiise. أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، wanni gammachiiftun jannata warra Rabbitti amanee waan gaarii dalageef masno'ootu jannata keessa jira, masnoo manaa fi mukni midhaanii gosa gosaan keessa jiru kan layni. Hedduun isii keessa yaa. Kullamaa ruziquu minhaa min samaratin rizqaa, hogguma masnootanirraa midhaan nyaatan hunda, qaaluu haadha alladhii ruziqnaa min qabl, wanni isaan je'an midhaan kun midhaan mukaa addunyaarratti dur nyaanne fakkaata, yookaa midhaan jannata keessatti kanaan dura nyaanne fakkaata bifaan, ammoo dhamaan muka addunya'aatin adda, yookaa midhaan jannataa kasaniin dura nyaataniin adda. Wanni hadiisa Nabi Muhammaditti dhufe, mukni addunya'aati fi kan jannataa maqa'aatu takka malee, takka maqa'aatu tokko malee akka biraatin adda. Wa utuu bihi mutashaabihaa, rizqii bifaan wal fakkaattu kan dhamaan wal dhabdu warra jannataa fi fidan. ولهم فيها أزواج مطهرة، ور ربت أمني وان غاري دلقيف بير gaggaarii waan hamtuu beelli addunyaa qaburraa qulqullu'uutu jira jannata keessa. Wahum fiihaa khaaliduun, warri Rabbitti amanee waan gaarii dalagee jannata seene sun warra zalaalamii qananii jannataa keessaan baane, kan qananii jannataa keessa zalaalamii taa'u. Darsiin Rabbiin warra isatti kafaree waan biraa gabbaru, isaanii fi waan isaan gabbaran sharariitii fi mana isitti fakkeesse aayata takka keessatti. Duuba akkuma manni sharariitii yookaa saaphaphuu rooba fi aduu hin deebifne, wanni kuffaarri gabbaru addunyaa fi aakhiraatti isaaniif hin tolle. Ammoo aayata biraa keessatti Rabbiin kuffaara fi waan isaan gabbaran dubbatee akki jedhe: kuffaara fi wanni isaan gabbaran hundinuu odoo wal gargaaranii wahi uumna'aa ka'anii tiisisaayuu hin uuman, uumuu dhiisi, odoo tiisifni takkaa tiisichi waa duraa butee barare irraa buufatuu hin dandayan jedhe. Duuba Rabbiin akkanatti kuffaara fi waan isaan ibaadan sharariitii fi tiisissatti takkaa tiisisaan tiitichaan maqaa dhooynan, ormi kuffaaraa akki jedhe: Rabbiin waan biraa dhabeeti nuu fi waan nuti gabbarru waan xixiqqoo kanatti fakkeessaa, kun waan isaan hin malle jennaan, Rabbiin isaanirratti deebisuu jecha akki jedhe: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما، Rabbiin sodaa namaati yookaa saalfatu'uu je'ee maymaaka yookaa fakkeessaa dubbatuu hin dhiisu, fakkeessuma taatee haa taatu. Bacuudatan famaa fawqahaa, wanni itti fakkeessu bookee yookaa dimbee takkaa busee taatuu waan isi'ii olii taatu. Wanni Rabbiin maymaaka fideef takkaa fiduuf yookaa waa wahitti fakkeessuuf isaatu beekkomsa wahii namaa dhiyeeysa'aafi. Duuba waan beekumsa namaa ida'u dubbatuun waan irraa qaanfatanii miti. Wanni fakkeessaniin bookee tayuu, waan isi irra guddo'oo tayuu, kan akka sharariiti'ii fi tiifisaa yookaa tiitichaafaa. Duuba warri waa hunda keessa baru'uu deemu, kan dhugaa barbaadu, dubbiin galteefi waan yookaa faayidaa Rabbiin maymaafa kana yookaa fakkeessaa kana fideef arganii gammadanii dhugo'oomsan. Ammoo warri dubbii keessa baru'uu hin deemne, faayidaa Rabbiin maymaaka yookaa fakkeessaa fideef isaanii hin galtu. Waan Rabbiin maymaaka kana fideef hin arganii, maaliif Rabbiin waan kana dubbate, maaliif Waaqni fakkeessaa kana fide je'aniiti gaggaafatan. Kanaaf jecha Rabbiin akki je'e: فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. Jarri Rabbitti amane yookaa dhugoomsu, akka maymaakni yookaa fakkeessa'aan dubbii namaa galchuun kun waan Rabbii isaanirraa dhufe, haqa diduun hin mijjooyne ta'e ni beekan. وأما الذين كفروا، ammoo warri dubbii Rabbii didu, kan dubbii bar'uu hin deemne, dubbii keessa bar'uu hin deemne، فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. Wanni isaan je'an: maali wanni Rabbiin maymaaka kanatti fedhe? Faayidan fakkeeysaa kana fideef maali je'an, dubbii Rabbii didu'uuf jecha. Duuba Rabbiin isaanirratti deebisee akki jedhe: يضل به كثيرا. Rabbiin fakkeessaa saniin nama hedduu jallisa yoo jaalatuu baatan. ويهدي به كثيرا. Ammallee nama meeqaatam isaan qajeelcha yoo isa jaalatanii dhugoomsan. Qaraatin gariin يضل به ويهدى به jetti. Ma'naan isii maymaaka kanaan nama hedduutu jallifama, ammallee nama hedduutu isaan qajeelfama. وما يضل به إلا الفاسقين. Haa tayuu Rabbiin maymaaka kanaan nama karaa isarraa baye malee nama biraa hin jallisu. Faasiqiina jechuun warra karaa Rabbirraa baye jechuu. الذين ينقضون عهد الله، warra baallama Rabbii diigu، من بعد ميثاقه، eega Rabbiin hin diiginaa, guutaa je'ee itti jabeesse. Rabbiin kitaaba Tawraati fi Injiil keessatti. Akka nabi Muhammaditti amanan Yahuda'aa fi Nasaaraa baallama seensise. Akkasuma ambiyoonni hundi wanni ummata isaanitii dhaamanii baallama seensisan akka yoo nabi Muhammad ergame itti amanan. Duuba ormi karaa Rabbirraa baye baallama Rabbiiti fi baallama ambiyootaa diiganiiti nabi Muhammaditti amanuu didanii Qur'aana isarratti Rabbiin buuse dhugoomsuu didanii jallatan. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. Akkasuma jarri sun waan Rabbiin walitti hidhaa je'e addaan muran, waan inni walitti qabaa je'e addaan facaasan. Sun akka aalii yookaa fira ifirraa mur'uuti, akka orma Islaamaa takka orma mu'minaa addaan facaasu'uuti, akka harka tokko tayuu nama dhoowwu'uuti. ويفسدون في الأرض. Isaan warra waan hamtuu dalaguudhan lafa balleessan, haqa Rabbiiti fi haqa namallee balleessan, Islaamatti seenu irraa nama dhoowwan. أولئك هم الخاسرون. Jarri sun warra galaafame yookaa khasaaran. Warri waan dubbanne dalage kan akka baallama diiguudhaa warra addunyaa aakhiraatti bade. Nama hamtuu dalagu addunyaa kanarratti namuu xilaata isaati, ammoo aakhiraatti ibiddi hamaan manasaati. Duuba khasaaran tanarraa eessa jirti? كيف تكفرون بالله. Akkamitti mee Rabbitti kafartan yookaa moromtan? Akkamitti odoo inni Islaamatti isin yaamuu yaaminsa isaa owwaattanii Islaamayuu diddan? وكنتم أمواتا. Isin yaa ilmaan Aadam waan du'aa lubbuu hin qabne tayuu turtan. Garaa haadha teessanii keessatti odoo lubbuun isinittin afuufamin. فأحياكم ثم يميتكم. Duuba Rabbiin lubbuu qaama keessan seensisee isin jiraachise garaa haadha teessanii keessatti. Ammoo eega waytiin teessan addunyaa tanarratti dhumtee isin ajjeesa yookaa lubbuu isinii kenne isin keessaa baasa. ثم يحييكم. Ammoo eega sanii gaafa guyyaan qiyaama'aa dhufe isin jiraachisa, qabri'ii isin kaasa. ثم إليه ترجعون. Eegasii gara Rabbiiti deebitan, akka waan isin addunyaa tanarratti dalaydanirraa isin gaafatuuf jecha, akka kan gaarii dalage jannata seensisee, kan gaarii dalage jannata seensisee, kan hamtuu dalage ibidda seensisu. Duuba namni akkanatti harka Rabbii jiru akkamitti waan Rabbiin isaa je'u dida? Kun waan nama ajaa'ibu yookaa dinqu. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Waaqni yookaa Rabbiin isaaf gajja'uu haqa godhatu isa dachii isinii uumee waan dachii keessa jiru hunda isiniif uume, kan waan nyaattanii, dhuydanii, uffattanii keessa galtan isinii uume, akka isa beeytanii. Galata isaa galchitanii duuba mee akkamitti itti amanuu diddan? Summa stawaa ila samaa. Rabbiin isa eega dachii uume, waa hunda keessatti isinii uume, samii uumuu fedhee. Fasawwaahunna sab'a samaawaat. Duuba samii torba godhee uume. Wa huwa bikulli shay'in aliim. Inni yookaa Rabbiin kan waa hunda beeku, beekomsa guutuu. Tanaaf waan uume hunda tolchee uuma. Darsii 5. وإذ قال ربك للملائكة. يا إرجماخي يا محمد، waan Rabbiin malaayika'aan je'e dubbadhu. Wanni isaanin je'e: إني جاعل في الأرض خليفة. An nama narraa bakka dhaabbatee waan an je'u dalagee, nama birallee dalaysiisee dachii jaarun uumaa hayyee je'eeti mari'ateen. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها؟ Jennaanin malaayikan: yaa Rabbi, nama dilii dalagee dachii balleeysu uumtaa je'aniin. ويسفك الدماء. Kan dhiiga wal gannaqan, akkuma san dura ilmaan jinni'ii wal balleeysan. ونحن نسبح بحمدك. Ammoo nuti malaayikonni warra si qulqulleeysuu malee, si faarsuu malee dilii hin dalayne, warra سبحان الله وبحمده je'ee si faarsu. ونقدس لك. Ammallee warra waan siin hin malle irraa si qulqulleeysu, kan waan siin hin malleen maqaa sin dhooyne. Ma'anaan dubbii tanaa, nuti Aadamirra takka nama uumu'uu deemturra dachii tana mooyu'uun malla jechu. قال. Duuba Rabbiin akki je'een: إني أعلم ما لا تعلمون. An waan isin hin beeynen beekaa, tanaafan Aadam dachii haa jaaru'uuf jecha mara qadhe. Jennaan malaayikonni wanni waliin je'an: Rabbiin keenya nama nurra caalu, ka waa nurra beeku waan uumu, nuti nama amma eegu uumamu hunda dura waa garree waa dhageenye hangamuu odoo je'e ibaada'aa fi beekumsa keessattillee namni Rabbiin uumu'uu taa'u nu duran bayu, nu dura bayuun dandayu isin je'an. Duuba Rabbiin Aadam biyyee gosa gosarraa uumete, lubbuu itti seensisee, akkasitti Aadam nama waa argee dhagayu ta'e. وعلم آدم الأسماء كلها. Rabbiin eega Aadam uume maqaa waan uumee hunda isa barsiisee. ثم عرضهم على الملائكة. Eega sanii Rabbiin waan uume hunda malaayikaa dura qabee. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء مقوتي وان كنا ناهما جئين إن كنتم صادقين يوخ ربين نما نروا بيخو dachii mooyuu nurra haqa godhatu hin uumu jechaa keessatti kan dhugaa dubbattan taatan. Qaaluu, malaayikonni waan Rabbiin isaan gaafate himuu wallaalanii wanni je'an: Subhaanaka yaa Rabbi, nuti waan ati feete dura dhaabbatu irraa si qulqulleeysina. Laa cilma lanaa illaa maa callamtanaa, nuti waan ati nu barsiifte malee beekumsa biraa hin qabnu. Innaka anta alcaliimu alhakiim, yaa Rabbi ka akkaan waa beeku suma kan waa takkalleen isarraa hin dhokanne, kan wanni inni dalagu akka malee hin taane. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. هجاسا ربين آدمين مقوتي وملايكني wallaaltee isaanii himi je'een. Duuba Aadam ka'eeti waa hunda maqaa isi'iiti fi faayidaa inni uumameef isaanii hime. فلما أنبأهم بأسمائهم، هقا نبي آدم مقوتي إسيدا إساني همو، قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. ربين واني ملائكة أنجئ وان جتئي سمي خيس جرو كان إسن الرافق بيخ إسنين جنة جئين. وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون، وان اسم ملئفتني فيه وان اسم قيسة هند نبيغة جئين. وان ملائكا ملئفته هقا ربين نمدتشي تنرت مول أومجئ نمدتشي بليس uumtaa je'aniin. Ammoo wanni isaan dhoysanii gara'atti qabatan Rabbiin nama nurra waa beeku hin uumu jechu. Wanni dubbii Rabbii fi malaayikaa isaa jiddutti argamerraa fudhannu waa heddu. Sanirraa tokkoffaa, waan dalagu'uu deeman keessatti namaan mari'atuu akkaan jabeessu, waan dalagu'uu deeman keessatti namaan mari'atu, odoo namni ati mari'attuun nama si gadillee ta'e, sanumaa wajji namni ati mari'attuun dubbiin isaa galuu dhabdee mala ati baafte takka mala ati garte dhiisee mala biraa baasun ni mala. Wanni sirratti jiru waan dubbii jabeessaa fiddee dubbii isaa galchu takkaa ibsu, hanga inni dubbii keessa argee waan ati deemtuuf sirraa beekutti. Akkuma Rabbiin hoggaa Aadam uumu'uu ka'e malaayika'aan mari'atee waan.